Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay dhahaa gabadha Faadumo Xasan la dhahaanahay. Anigu gabadh Oromaanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta Soomaalida ka codsanayaa, farintani waxay u socotaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan, walaalayaalow, dhibkan haya waa taqaaniin. Dalkeenni waa la naga haystaa. Yaa maanta raggeenni iyo dumarkeenni yaa la madhinayay, maanta cadowganna hayay, idinkana dhibku uuni soo maray. Ummadda Soomaalidaan u jeedaa. Maanta Somalilan waxaa ka dhacaya dhib weyn. Raggeenni waa la leenayay, oo waxaa ka dhacayay qaar baa la afduuboo la dilayay, oo maanta waxaan ku dhahay gaari inta laga soo dejiyaa laba niman la dilaa la yiri. Anigu video inaan Facebook ku duubo ma rabin, laakiin xanuun iyaa ay keenay, xanuun maad garanaysaa aan adkaysan kari waayey ayaan usoo galay inaan video duubo. Annagu ummadda Soomaali iyo ummadda Oromo haddaanu nahay, waa laba qoomi oo walaalo ah. Dad cadowgu maanta na dhex yimiday, cadowku isku dirayay ma nihin. May faantayn? Anigu Somalilan waan joogi jiray, waan aqaanaa. 11 sanaan deganaa xisbiga, oo saddex caruuraan ku dhalay halkaa. Yaa ummadda Soomaalida aan isla cunaynay, aan isla cabaynay, oo walaala nahay, oo kala guursanayay. Ma fahanteen? Maanta cadowga Hayle Maryan maaha nin muslina, maaha nin dalka u dhashay. Dalka Oromada intuu ka yimiday Tikrey ayuu qabsaday. Ma fahanteen? Maantay noqotay waddanka siduu kaga baxo yuu garan leeyay. Markay dhalinyaradii Oromadu u kacday oo dagaalka ku bilowday, maanta dhallinyaradeenuu madhinayay, dumarkeennuu madhinayay, oo raggeenuu madhinayay. May fahanteen? Dhibkanna haya idinkana uuni soo maray. Genocide baana haystay annaga. Gabadh yar oo 15 jir oo 12 jiraa biyo inta la karkariyo lagu shubayey, oo raggeenni waxaan ku yidhi si aanan laga rabin la sameynayay. Ma fahanteen? Waxaasoo dhan aan adkaysanaynay, laakiin maanta waan adkaysan kari weynay. Ummadda Soomaaliye, xaquuqda ha la kala ilaaliyo. Ya annagu kala guuri mahayno, dhulkeenni guuri mahayso, dhulka Oromadu guuri mahayso, insha Allah biisnillaahi khariim. Dad muslin oo isku af ku sheekeynayaanu nahay, oo dad muslin oo isku waddan oo isku jaaraanu nahay, oo isdhex deganaanu nahay. Tikreygu uu naga guuraya, insha Allah waanu xoroobi doonaa. Tikreygu uu naga tagaya, laakiin annagu kala guuri mahayno. Dhulku hadday nala rogmato mooye, Oromadu dalkiisa ka guuri mahayo. Soomaaliduna xuduudaanu nahay ee kala guuri mahayno. May fahanteen? Xaquuqda inaan kala ilaashano way fiican tahay, walaalayaalow. Ma garateen? Masaakiinta maanta Wajaale lagu leenayo, oo Somalilan lagu leenayo, banaanka ku quban, oo Jigjiga lagu leenayo, gaari la-aan ku dhacdo, Jigjiga inta laga soo raray Hargeysa Jigjiga lagu daadiyey, gaajo iyo aruurtii ku hormarinayso, ooy ooyayeen biyo lahaan, gaajada ku ooyayeen, waa ummad muslin oo sidiina u ashaadanayay. Genocide bay ka soo baxsadeen oo dalkiini soo galeen, markaasaad idinkuna soo rarteen oo cadowga aad ku soo celinayseen. May fahanteen? Waa sida ninka Abdikhariin oo qalbi dhagax la dhiiboo kale. Cadowga Soomaalidu annagu cadow bay noo tahay, cadowga Oromadu idinkuna cadow bay nii tahay. May fahanteen? Maaha dadkani dadna dhex joogayo. Soomaali ee annagu kala guuri mahayno, taa ogaada. Meelna kala tagi mahayno, taa ogaada. Soomaaliyey, annagu ma haddaanu nahay dad Oromada, haddii aad maanta idinku soo baxdiin oo dalkeenni soo gashiin, nidin dhiibi mahayno, cadowga niigu elin mahayno. Ummad muslin aanu nahay oo ashaadanayaanu nahay. May fahanteen? Soomaali Maxmaday, ashaata, ashaatoo xishooda, isla yaaba. Waxaan maanta qaylada iga keenay waa xanuun aan isku adkaysan kari waayey, oo dadkeegaa madhanayay, dumarkeenni yaa la reebigareynayay. Waan adkaysan kari waayey. Gabdho yaryaroo 12 jir oo 9 jiraa la afduubayo, oo waxaan ku yidhi rape lagu sameynayay, ilmo yara oo dalka waxaan ku yidhi waxaa laga soo rarayo meel ummadda niga soo baxsatay oo faqashka ka soo baxsadeen oo nidhex galayn baa soo raraysiin, cadowga u dhiibaysiin, cadowgaas uu dilayaa. Maxaad ka faa'ideen, Soomaaliyey? Waxba. Annagu laakiin kala guuri mahayno, dalkeenni guuri maayo. Tiqreegu wuu naga guuraya. Ninkani nin ashaadanaya maaha, Hayle Marya nin ashaadanaya maaha. May fahanteen? Waa nin shalay soo qabsada dalkeenna. Tigreeguu naga tagayaa, annagu tagi mayno, dalkeennaan ku hadhaynaa. Haddaanu madhanno 50 milyan aanu nahay, haaf oo haaf haddaanu madhanno waan xoroobaynaa, insha Allah, biisni Illaahi khariim. Ilaahay baan na gargaarayaa. Nin Ilaahay ku tiirsaday waxba ma waayayo. May fahanteen? Laakiin Soomaaliyay, maanta xanuun aan dareemayay, xanuun, xanuunaad idinku shalay dareemaysiin hiyaan dareemayay. Ummadda Ogaadeen iyay noqotay xuduudka la ysku leenayay. Ogaadeen iyo Ormadu waa laba walaalaa oo qoomiyadda waxaan ku yidhi dhibku hayo, guumaysigu saaranaanu nahay. New Police waa la iibsaday, sidii annaga haaf lanaga iibsado. Maad garanaysaa afka laga dhigtoo la dirsanaya, cayga la dirsanaya? Waxaa la yidhi caygu markay waalato geedkay ku dhagaysaa, xoolay ku dhagaysaa, ummadday ku dhagaysaa, cidna kama baqanayso. May fahanteen? New Police cay waalata weeyaan. Annaguna waxaanu leenahay dadka ummadda oo video la yidhaaho oo lanaga iibsaday, annaga hun la noogu soo celinayay, annagaa la ysku dhufanayay. Markaa xuduudka la ysku leenaya ummadda Soomaaliyay waa annagu inaan isku jeegsannaa. Dadkan shalay soogaleytigu uu naga tagayaa, annagu meelna kala tagi maayo. Laba walaalo isla dhasho, isla cuno, isla soo koraanu nahay, oo waxaan ku yidhi ummadda muslimiin kala guursataanu nahay, isku dhaqanaanu leenahay, isku diinaanu leenahay. Horta Soomaaliya ay dib u fiirsada, dib u fiirsada waxaad shalay soo marteen fiirsada. Yaa barigii faqashka halkee lagu soo qaxay? Waddankeennaa lagu soo qaxay, Oromiya. Waan idin gacan qabanay, nidima dhiibin annagu, cadowga niigumaanan elinin, waan idin wanaajinay. Soomaaliyay, maanta cadowgaad noogu celinaysiin. Waanu ka xunnahay, waanu ka xanuunsannay. Caad iyo caad waxaa la yidhi disida maxaa qiiqa ka keena? Waa karkarka waxa ku jira. Maanta qaylada waxaa naga keentay karkarka waxa noogu jira weeyaa, wana xanuun. Reeb baa la noogu sameynayaa Soomaaliyey, raggeenaa la marinayaa Soomaaliyey. Idinkuna cadowgaad noogu gacan eliseen, dhalinyaradaad maanta u dhiibaysiin. Waa la sooljargareynayaa, waa la gubayaa, korintadaa lagu gubayaa. May fahanteen? Waxaa la leenayaa dhalinyarada ilmihiisa, wixii dhash isdhasha Oramada oo dhan, magaca Oramadaa la noogu leenaya, maaha wax kale. Waddankeenna bunaa ka soo baxaya, qaadaa ka soo baxaya, khudradaa ka soo baxaysa, waxaasoo idilaa la dhandhamaya oo la liqayay. Dadka bar waddanka barwaaqada ayaa ka guuraya, inay ka guuraan ma rabaan Tikrey, iyagoona mariyo mooye. Ballanay noo dhigteen, waxay yidhaaheen dhiigaan ku soo galnay, dhiigaan ku baxayna. Ma fahanteen? Ummaddeenni masaakiintanna qori ma hayaan maanta, jaar ma hayaan, jaarkii cadow uu noogaga dhigay, uu noogu diray waddan. Haddii aan tagno Soomaaliya uu noogu diray, haddii aan tagno Somalilan uu noogu diray, xuduudda kaste Canfar hadday noqoto uu isku kaajeediyey, ummadda muslimiin oo dhan uu isku kaajeediyey. Ma ogtidiin? Marka meel alla iyo meel aan istaagno iyaanu garan leenahay, laakiinse dalkeenni waanu ku maranaynaa, insha Allah, biisni Illaahi qariim. Ilaahay baanu ku tiirsannahay. Ilaahay qofka ku tiirsadanna waxaan ku yidhi waxba ma waayayo. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Soomaali Maxmeday, sidaa ogaada, meelna kala tagi mayno. Waxaad garatiin inaan bari toole isla hadhayno. Yaa Siinaayo, waxaan u gudbinayay khilmadaasi inaan bari toole isla joogayno oon isla noolaanayno, oo waxaan ku yidhi dad walaalo aanu nahay. Sidaa ha lagu ogaado. Soomaali weynay noqotay, meelna kala tagi mayno. Maanta halkaasuu ka soo qabanaya, ii soo celiyuu ku yidhi, uu la heshiiyey. Qalbi dhagaxa la qabtoo la dhiibay. Wuxuu rabaa ummadda Soomaalida inuu isku jeediyo. Cadowgiini faama Soomaaliyey, sideed noqotee? Ma caqligaan idiin dhiman? Ummadda Maxameday, maxaan idiin dhiman? Ma Xabashi baan idin iibsataa? Ma gaalkan xunoo futada qarmuunka lahaan idin iibsadaa? Siday niiga noqotay aqlidu? Waxa faama Soomaaliyey, shalay Qalbi Dhagax waxa lagu dhiibay dowladda hadda degtay oo hadda dhisnatay inuu isku jeediyo ummadda Ogaadeen iyo Soomaali weyn. Caqli ha la yeesho. Ummaddiinaa la iibsanayaa, sidee noqoteen? Oo ma ninka gaalada ma waxbuu leeyahay, mise xuduudaanu degannahay iyaad leedihin? Maya, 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 maya. Ma joogayo Tikhreegu dalkeennii, kuma waarayo, taa ogaada. Dadka Oromada unbaa ku noolaan doonaa dalkiisa. Dad xuduudoo walaalaanu nahay oo xuduudda isla deganaanu nahay, waan kala baahanaan doonaa. Waxaa la yidhi jaarku nin aanan jaar lahayn dad maaha. Jaarku hadday yaraato milix iyo dab buu kala qaataa. Dad jaaraanu nahay, dad isla dhashaanu nahay, walaalo ilmo aadan ka imidaanu nahay. Han kala xishoonno, Soomaaliyey, han kala xishoonno. Maxaan isku leenaynaa? Maxaa isku kaa celinayay oo cadowgeenni maan isku celinno? Cadowganna haystoo guumaysiga Tikhreega nahaya, cadowgeenni mid buu yahay, waa Tikhreey. Maxaa ummadda muslimiinta isku jeediyey maanta? Barma qiyaamadii ku dhacday intay leeg bay xanuunna dareensiiyey. Ya waa dad muslina, waxaan u xanuunsanay, waxaan u dhiboonnay oo intaasoo xanuun aan ka yeelannay Barma ummaddii la marhinayo waa muslimnimo darteed. May faanteen, Soomaali Maxamedey? Han kala xishoonno, Ilaahay dartii han kala xishoonno. Ummaddeennii faqashka ka soo baxsaday oo cadowga dhimashada ka soo cararoonni dhex galay, nabadii caano noogu soo dhoweeya. Intaa soo celisiin cadowga ha u dhiibina, hana laynina. Oromadu dad ma laynayso. Oromadu waa ninka hadduu gaajoonayo ninka jaarkiisa waraabiyaanu nahay. Oromadu dad ma kala qaybiso. May faanteen? Sidaa ku ogaada, Soomaaliyey, dhibka shalay aad soo marteen ogaada. Ummad muslimiinaad tiidiin, ooda shaadanaysaad tiidiin. Dhiigga maanta muslimka aad qubaysiin baritoole Ilaahay uu kaa weydiisan. Dhiigga muslimka aad daadisay, ninka aad shaadanayay aad daadisay, bari Ilaahay uu kaa weydiisan. Ma faantay, walaalay? Han kala xishoonno. Yaa Ogaadeen iyay noqotay ummadda Ogaadeen iyo Soomaalidu oo Oromadu gacantays haystaan. Yaa ONLF iyo OLF gacantays haystaan, waa ummad isku siya uu guumaysigu dul saaran. Qayb buu ka qaato, iyaguna ku dirayay oo annaguna noogu dirayay. Dhib isku siyaana haystaa, sidaa ku ogaada, Soomaaliyey. Annagu dadaan leyno oo dadaan dhibno ma jirto. Ummaddu Oromada waa ummad aada iyo aada alooshoodu ballaadhsan. May fahanteen? Waa ummad haddii ay dhib ku dhacdo intuu isagu xanuunsado ka horeynaya weeyaan, dhibka kula qaybsanaya weeyaan dhibkaaga. Markaa Soomaaliya sidaa ku ogaada. Ummaddeenni soo baxsata, dhalinyaradeenna iskuulka university laga soo saarayo, hooyo hortiida lagu leenayay, meedka la dilo hooyadii lagu fariisiinayey, iyo annaga xanuunka naga keentay oo dhibkaasaan na haystaa. Soomaaliya, idinkuna waad noogu darsamteen. Sidaa ku ogaada, walaalayaalow, gacan aan isqabanno. Dhibka xuduudka ka socday tahay Ogaadeeniya, ummadda New Boolice uu ka iibsaday Hayle Maryanku uu ku soo dirayo Oramada, waan xoroobayna. Cabdi Iille, Cabdi Ciille mise Cabdi Illaa la yidhaa, ciil laguugu dilay. Qumay, qumay, ciil ku cunay. Wallaahi jinsigaaga nacay mahayo, gabadh muslinaan ahaye. Heedhe, haddaad xumaatina nin Soomaaliyaad ka timid, dee walaalkaagaa la iibsanayaa. Doqonow, dabadaadaa lagaa shaqaysanayaa. Maanta dooralaa lagu siiyey, dooralkuu dhammaanayaa, ummadaaduna way kula joogayaan. Tikhreeguu kaa guurayaa, taa ogow, taa ogow. Soomaali aad maanta biyo ku radinaysid, meelaad ka marayso adigu sheekayso, adigu garo meelaad galayso. Cabdi Illow, adaan kuu socdaa. May faantay? Meelaad galayso oo dhulkaad ku noolaanayso, dadkaad maanta gubayso, 5000aad maalin kaliya jeel aad ku riday Oramada, oo waxaa lagu daadiya Jigjiga ummadda laga keenay Somalilan, aad meel alla iyo dhagaxshiid aad aruurta yaryar aad ku dilayso. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Halle Maryan haddii aad raacdid oo waddanka waxaan ku yidhi Tikhreega aad ku hooyanaysid, tawkaltu ala Allah. Haddii aad ku noolaanaysid waddanka Soomaalida ay ku dhasheen, meelaad galayso, naftaada meelaad dhigayso, yaa adba ka sheekee. Malasba uu dhintay, adna waad dhiman, adna waad dhiman. Wadka ninkaasi dul taagan adna uu ku dul taagan yahay. Dhulgubow, dadkaagaad gubta ood eedaabtay, annagaad noogu soo gudubtay. Iminka kuwanaad dooral aad ku gadatay iyaad ku soo tilmaamaysaa ummadeenna. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Dirintaad ku soo dirayso maanta ummadda Oramada iyo Soomaalida aad isku tilmaamaysa, aad isku diraysa, meel alla iyo meelay joogsadaan aad u weyday. Waa lagaa xaggudi, waa lagaa goyn, waa lagaa goyn. Haddii aad noloshaada isku caastid, waa nasiibkaaga. Taqreyguna uu naga kici, taa hayloobin. Maanta iyo barri, maanta waa bisha Setembar 14-keeda 2017. Aqligaaga ku qoro. Gabadha Oromadu maxay tiridhe? Mee alla iyo meelaad galayso, noloshaadaa lagugu eedaabi. Soomaalidaad eedaabtay, annagaad noogu soo gudubtay oo waxaad ku soo diraysa, waxaan ku yidhi, waddan kasta aad ka kicinaysay, dhulkooga aad ka kicinaysa, ummadda jaarka ahaan jiray oo isla cabay oo isla cunayay aad isku dirto, maanta gurigooga aad ka qixisay, yaa oo dalkoogii uun qoxoti aad noogu dhigtay. Insha Allah, biisni Illaahi kariim, barri toolu Ilaahay kaa gudi, qoxoti lagaaga dhigi. Ha iloobin, ha iloobin. Laakiin Soomaaliya, idinka waxaan idiin sheegayaa, anoo ficilka waan ficiltamee, ficil baa jiitee, yaa waxaan idiin sheegayaa, xanuun baan dareemaya, xanuunkaasaan sidaas u dhiboonaye. Ha la ogaado, ha la ogaado, meelna kala tagi mahayne. Ha la ogaado, xaq ha laysdhooro. May fahanteen? Xaq ha laysdhooro. Wadanada kale oo xoroobdanna, ummadda masaakiinta niigu soo guuraysa oo waxaan ku yidhi dhimashada ka soo yaacaysa, ha ku soo celinina dhimashada iyaan idin leeyahay. Soomaaliya, intaasaan iigu soo gudbinayay farinteedu. Af Soomaali intaasaan ku joojinaya. Laba luuqadood baan ku hadli rabay, af Oromaan haddana haaf ku hadli rabay. Insha Allah, biisni Illaahi kariim, Oromadu way horoobaysaa, Ogaadaynaya way horoobaysaa, Oromadu way horoobaysaa, Ogaadaynaya way horoobaysaa, biisni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Af Soomaali intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummanni Oromoodha, arra fiidiyoo kana wanni kanatti onneetiyana bilbilche'ina waraabsise laalaana keessa jirtu. Dhukkubaan obsuu dadhabe, fiqqabuu dadhabeen, kanaafim gabbu'ee waraabee. An fiidiyoo Facebook irra waraabulleen jaaladhu. Facebook irratti hedduu arraba gurguddaadhaa deema. Facebook seenee fiidiyoo waraabuun jaaladhu. An takkaa fiidiyoo Facebook irratti hin goone, garuu obsuudhaan dadhabe. Arra ummata keenya ka biyya isaa keessa baqataa ta'e kanaatiitu akka malee onneetiyya na dhukkubse, akka malee laalaa laalaadhaan na mul'ate. Obsuun dadhabee, fiqqabuudhaan dadhabe, waraanaan na dhaabbate onneetiyya. Sanii yoo xiqqishoo irraa wayyaa'ee jee, afaan Soomaalee waan hin danda'uuf, seenee fiidiyoo kana waraabuu jaaladhee waraabe. Kanaafuu ummanni Oromoodhaa, ummanni keenya warri daangarraa dhumaa jirtan, inshaa Allah, bi'isnillahi kariim, Rabbi isin cinaa haa dhaabbatu, Rabbi isin haa gargaaru, jajjabaadhaadhaan isin hin jaa. Biyya adda addaarraa ummanni keenya ka daangaa adda addaarraa dhumaa jirtan, lafa Booranaa akkasii, Mayyuu Mulluqqee akkasii, Baabbilee akkasii, ol dabri karaa Wallaggaatiin akkasii, biyya hunda wal afaan nu kaayeeti walin nu diree jira namtichi. Humaatii miti, Rabbii jira. Namni Rabbitti hirkate waan dhabe hin qabu. Rabbiin nu gargaara. Qeeroon biyya keessaa takaatanii jirtan, jajjabaadhaa, jajjabaadhaa. Arraas boruus isin bira jira. Ni bilisoomna, ni bilisoomna, insha Allah, biismillaahi kariim. Oromiyaan ni bilisoomti. Akka dhukkubsanne kanatti hin hafnu. Laalaa onneetiin nu jira, isin bira jiraannee isin wajjin hin qooddannu malee, halkanii guyyaa ciisa dhabne, onneen nu bilbiltee jirti. Insha Allah, kan nurraa wareegames Rabbi raamata haa godhuuf, bilisummaadhaan isaan haa yaadatu. Dhiinni isaanii galmee seenaa keessa galmeeffama. Humaa takka, Rabbiin nu cinaa jira. Jajjabaadhaa ummata keenya, if duuban deebi'inaa. Qabsoon eega takka finiinte, giza hunda qabsoon xiqqoo finiinteen naaffatti, xiqqoo finiinteen naaffatti. Tana wanni gannu qabe, if duuban deebi'inaa. Oromoo kaanee ka'a. Ka biyya ambaa jirtan, ka biyya Soomaalee keessaa baqattanii isin galchuudha jiran, isin fixaa jiran. Namtichi maallaqa kenneefi biyya Soomaaleedhaatis isinit diree, adawwii gamaa gamanaa biyya hunda daangarra nu godhee nu fixaa jira. Biyya teessan galaa. Ka baqattanii galaa jirtan, nagayaan isinaa galchu, karaa nagayaa isinaa oofu. Galtan, dhiirti teenya galaa, qabsaa. Teessanii hin du'inaa. Hidhaa seentaniis numa duutan. Torture isin godhanii isin ajjeesan. Torture taanaan du'uun keessan hin jiru, hin jiru. Jiraachuun keessan, numa duutan, jiruun teessan hin jirtu. Ta dubartiitis ta dhiiraatis, warri galtan qabsaawaa. Waan biraa dhabdan, eeboo fudhadha. Abbootiin keenya, akaakotiin keenya eeboodhaan lolaa bahan. Dhaloonni qubee ka ammaan tanaa if duuba hin deebu. If duuba hin deebinaa, Oromoo. Jajjabaadhaa qabsaa waan dandeenyuun osoo nuu danda'ame qaamaan isinii wajjin hirmaanna isinirraa fagoodha jirra qaamaan isinii wajjin hirmaachuudhaaf rabbi isinaa gargaaru du'aayiidha isinii goona du'aayiin isin bira dhaabbanna akka dandeenyu qabeenya keenyaan isin bira dhaabbanne isin gargaarra Oromoof duuban deebina jajjabaadha ammoo Soomaalee biyya teenya keessa jirtu ummata akka keenya rakkoon irra jiru ummata Ogaadeen eeggadha walitti hin bu'ina. Niyyuu boolis warra daangarraa isin dhawaa jiru warra abdii illeen ajaju. Akka obbiidiyoodha jala deemtuu bitamtuu gartee halkanii guyyaa uummata keenya wal afaan kaa'ee walit diree belbelchaa jiru belbelchaaf irraa dhoorgaa harka harka kafala. Garuu uummata miskiina nu keessa qubatee jiru ka isinitti hin bu'in ka isin hin miidhin hin miidhina. Oromoo akka jaarraan abbaa gadaa baanu ittiin gurgurru ittiin gurgurinaa je irraan binnu irraan bitinaa je uummata kana hanqasii gayaafii je. Yoo nuti torbaan tokko ittiin gurgurree irraan binne uummanni kun ifiif yaaje sanii amma karaadhaan dhuftan yoo kuduraan keenya seenuu baate yoo jimaan keenya seenuu baate nuutiitu firra boonse uummata kana nuuf firratti ol kaase yoo qabeenyi keenya deemee isaanii ga'uu baate anaaf biyya isaanii keessa amma 11 ture Soomaallaan keessa. Uummanni kun guyyaa adiidha nagee nuu kanna nuuf firra baase qabeenya keenyaaf firra baase. Tigreen nullee gurgurtee qabeenya keenyallee gurgurte Oromoo. Tigree waan biraa nyaatee biyya teenya nyaachuudha jirti. Arra biyya isaanii ilaalaa daawwannaadhaaf itti deemuudha jiran Oromoo. Biyya isaanii biyya dur dhagaa malee homaan magarsine. Isin warri biyya keessa jirtan yoo agarre nuti nu warri biyyaa baqatee biyya ambaa keessa jiru ni agarra halkanii guyyaa arra biyyi isaanii mayraan uffifamtee jirti. Daawwannaadhaaf biyya alaa biyya adda addarraa biyya isaaniitti deemanii daawwannaa godhuudhaatiif jiran shillimaata kennaafii jiran. Nuti yoo biitti teenya abaariin dhumaa jirti. Uummanni keenya beelaan dhumaa jira. Bishaaniin dhumaa jira. Hiraata qurxummii ta'ee jira uummanni keenya. Kan bishaan karaa bishaaniitiin, kan karaa daangaadhaatiin Oromoon haxaawamaa jirti. Oromoo lafarraa hafnee jirraa dammaqaa hirriibarraa kaa. Ol ka'aa dhaabbadhaa harka ol qabadhaa. Akka dandeessanii wal bira dhaabbadhaa dubartiin dandeessan bishaaniin. Dandeessan ganda keessa walirra deemaadhaa. Qismii laaqanaa fi hiraata guuraadhaaf. Wal bira dhaabbadhaa. Oromoo dubartii jajjabduudha qabna onnadhaa Oromoo. Dubartii jajjabdu qabna. Gallee rafnuu galtanii rafina. Nama mana ol seenee rafu qabuu galee rafa. Ijoollee keenya kara makiinarraa gabbuusanii kara fixaa jiran. Ilmoo daa'imaa 12 bishaan danfisanii itti naqaa jiran. Mayyuu mulluqqetti intala makluuqa amas 9 bishaan danfaadhaan azaaban. Lafa boorannarraa akkasii ijoollee makluuqni dhumaa jirti. Manguddoon dhumaa jirti. Dargaggeeyyiin dhumaa jirti. Biyya adda addarraa saniin nu deemaa jira. Oromoo hirriiba kamtu nu qabata. Garaa kamiin rafna? Eessatti nyaannee dhuyna? Eessaa bishaan nu gaddabra? Eessaa qoonqoon kan nu dabarti? Bakka rafnu qabna hin qabnu bakka rafnu. Karaa oollee bullu qabna akkatti bobbaanee gallu wallaallee Oromoo. Halkanii guyyaa ciisa dhabne. Onneen nu belbela faamilii guutuudhatti dhabne. Nuti warra wareega kafalee biyya tana dhufe. Warra akkana bahee dhufee miti. Ibiddaan nu keessaa danfa Oromoo. Gubanne affeelamne akka taanu wallaalle. Faamiliin teenya achi jirti har'aan tana makluuqa kana fixan jennee obsinee taa yaa'uudha jirra. Garuu obsi obsine hangaa dabrees abba miidha obsine obsine dadhabne. Nurra addaatti har'aan tan hadhooyinee jirra. Oromoo galtanii rafina. Dubartiin Oromoo mudhii hidhadhaa. Mudhii hidhadhaa haa dhiira cinaa dhaabbadhaa. Dubartiin waan biraa dhabdan dhagaalaadhaaf dhiiraaf. Bishaan gandarraa fuudhaa ittiin dirmadhaa. Arra daangarraa uummanni keenya wareegamaa jira. Oromoon dhumaa jirti. Makluuqa xiqqoo tana kunoo mataa baqaysanii har'aan tana wacaalatti kan hin arge onneen na taa'uu dadhabde kan awwadaayin nama lama ajjeesanii jeeti nama lama gabbuusee fixe jan Oromoo baqattee achirraa biyya isaanirraa ari'anii ol deemuudha jirtu karaa biyyaa. Biyya qabanii yaa'anii biyya hin qabnu biyyaan biyya hin qabnu biyya nama baqannu jiruu hin qabnu Oromoo. Kan garaa qurxummitti hafe nama miliyoona meeqa dhabne bishaan baaritti. Obsinee jiraachuudha jirra garuu obsi daangaa dabrabba miidhaa obsinee dadhabne. Arra yoo akkamaa taanu Oromoo dadhabanne Oromoo lafa haa Oromoo galtanii rafinaa Oromoo du'an sodaatinaa du'an malee bilisummaan hin dhuftu. Somaaleen ama 22 lolte. Hamar ama 22 lolte. Maqdishoon ama 22 loltee qabsooyte. Ama 22 nama isiitiin walirra duulte. Oromoo amata 150 gabrummaan jirra. Dhufaa dabraan onkolooleyfataan dhufaa dabraan nu gabroonfata. Hanga yoom gabroomna? Akaakotii keenyaan abaabotii keenyaan Nu dabarte. Hanga yoom gabroomna? Ilmoo teenya gabrummaa dabarsina Oromoo. Hanga yoom gabroomna? Gabrummaa dadhabne. Lafaa ka'aa, makluuqa cinaa dhaabbadha. Isin manguddoonii fi dargaggeeyyiinii fi dubraa dardarri ol ka'aa, wal cinaa dhaabbadha. Abbootii fi haadholeen dargaggoo qabsaa'u jirtu cinaa dhaabbadha. Abbaan qabeenyaa Oromoodhaa, Oromoo bira dhaabbadha. Boru qabeenya kee irraa galta. Boru qabeenya kee irraa galta. Qabeenyaan dirmadhu, Oromoo cinaa dhaabbadhu. Oromiyaa keessa tujaarota ni qabna, hin dhabne abbaa qabeenyaa. Oromoo wal bira dhaabbadha, walii hadoodaa, walii rifadhaa. Oromummaan dhiiga. Oromummaan lafeedha. Ta amantii fi kutaa fi gosaaf irraa dhiisa. Dhiisa amantii fi kutaa fi gosa. Hanga yoom wal qoqqoonna? Hanga yoom wal qoqqoonna? Wal gurgurannee osoo wal qoonnuu adawwiin bira duraan Amaara, amma Tigree nu dabre. Tigree biraan amma Soomaalee bitatanii nu qaceelchan. Hanga nuti daangaa fi kanaa fi kanaa walitti diranii nu jiran, isaan nu idduu faayidoomuudha jiran. Inni yeroo dheereeffachuu jira. Bultii dheereeffachuu jira. Oromoo, hanga yoom rafna? Hanga yoom dhufaa dabraan nu guumeeffatee nu gata? Hanga yoom dhufaa dabraan ija nu hidhee uummata keenya gata? Hanga yoom makluuqa keenya gatee boolla takka guura? Ka hidhame amma bikka jiru beeyta? Hin beeytu. Nama meeqaa halkan du'ee awwaalamee bahuudha jira beeyta? Hin beeytu. Galtee ol gara galtee makiinaa maal fakkaattu uffattee rafta. Siree maal fakkaattu gubbaa ol gara galtee rafta. Obboleessi kee alaa du'aa jira. Obboleettiin tee rape godhamaa jirti. Haayyoon tee rape godhamaa jirti. Obboleettiin tee rape godhamaa jirti. Yaa Oromoo, hangam takka walii rifanna? Hangam takka walii rifanna? Ilmoo makluuqaan rape godhamaa jira. Hangam takka walii hadoonna? Hangam takka haadha teenya nu dura rape godhan? Hangam takka obboleettii teenya nu dura rape godhan? Hangam takka walii rifannee walii dhukkubsanna? Meef qunxuuxaa. Meef qunxuuxaa. Lukkuu tukki jettee jan. Kintaala gajjiisite. Nyaadhee fixuu dadhabu, facaasee fixuu hin dadhabuu jette jan. Oromoo, hanga yoom diinni gargar nu faffacaasa? Hanga yoom kutaadhaan qoodamna? Hanga yoom kutaan nu qoodan? Hanga yoom amantiin nu qoodan? Oromoo, amantii fi kutaan booda isin haantu. Iftu duraa soddaan hambaa jette Oromoon. Ijji takka dhawamtu takka ni boochi. Arraan tana daangaadhaan dhufan. Oromoo, kuta kutatti osoo addaan isin qoodanii, gosaan osoo isin qoodanii, amantiin osoo isin qoodanii, daangaan dhufan. Soomaalee fi Oromoo waliin naqan. Isin rafuudha jirtan. Maal eegde yaa Oromoo? Hirriibaa dammaqa. Hirriibaa haa dammaynu. Ijoollee dargaggeeyyii taqabsaa'u jirtu cinaa dhaabbadha. Madoo keenya bira dhaabbadha. Harkaan deema. Miilaan deema, waan dandeenyu wal bira haa dhaabbannu. Harka baasaa, ni qabdanii, hin dhabne. Madoo teenya haa wallaannannu, kufaa keenya haa awwaallannu, qawwee haa binnu. Oromoo, qawwee malee bilisummaan hin dhuftu. Kijiba walitti himnu, dhuga walitti himna. Qawwee haa binnu. Daangarraa rasaasa nu ergaa jechaa jiranii. Qawwee haa binnu, qawwee bitaadhaaf Oromoodhaaf. Ol ka'aa dhaabbadhaa, mudhii hidhadhaa. Haati Oromoo du'aa jirti, obboleettiin Oromoo du'aa jira, obboleessi Oromoo du'aa jira. Abbaan Oromoo haama 80rraa hanga ilmoo amata lamaan nu fixaa jiran. Maal eegu jirtan? Maal eeydan yoo wal biran dhaabbanne? Arraan tana ibiddaan na qabatee, onneen na belbelee, obsee obseetin dadhabee. Ibidda kana wanni kana na keessaa danfisu kana, obboleeyyan kiyya, ana asirratti hin gabaabsaa. Ol ka'aa dhaabbadhaa, harka walaa qabannuu isiniin jaa. Ilmaan keenya, abbootiin keenya, obboleeyyan keenya biyya keessaa qabsaa'u jirtan, qeeroon teenya, dargaggootiin teenya, insha Allah Rabbi isin biraa dhaabbatu. Warri daangarraa dhumaa jirtanis du'aa isinii goona, Rabbuma isinii kadhanna, Rabbi isin bira haa dhaabbatu. Jajjabaadhaadhaan isiniin jaa, obboleeyyan kiyya. Waan dandeenyuun isin bira dhaabbanna. Hanga dandeenyuun afaan beeynuun illee lallabnee ummata kana hanga dandeenyu dhaamsatti dhaamuudhaaf tattaafanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma, obboleeyyan kiyya, na dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha.